Yeroo walees walaloo isaa irratti akkana jedhe: yaada bal'aa dhageessanii jirtan. Walaloo isaa irratti gargaarsa minnaaraa yoo kaasu inni isin gaafate gargaarsa. Yaa gandan mucaan kun akkana jedha, isin akka jettan ni kanana jettan moo ni kofalla jettan? Sila isin kannachuu numa feetan, akka isin kannanne qaramaan sheexaana tokko yeroo haati harka kisha geesse ilmaan kee maal nyaata, muslimni jaartii eetii hoo maali? Muslimni jaartii keetii hoo maal jechuudhaan cinqiisa ture yaatee jirre. Isa hin sodaatin, akka har'atti rakkina dhiiti, maallaqa ol facaasii geessi, jannata keessatti mana ijaarradhu, amma dafiitii kannadhu, yaa naman abbaa manaa kannadhu. Manguddoon ganda kanaatiif dargaggoottiin ganda kanaa sheexaana qofatanii jiran. Yeroo nuti salaanne jennu cinqii nutti haasa'uudhaan salaanni dhorkee jechuun qofatanii jiran. Eeganaa booda ijoolleen dargaggeessaa walii galuudha sheexaana kana ofirraa dhorkina jechuudha wal gurmeessanii jiru. Gurmuu isaanii kana ilaalee gammaduudhaan jiraata magaalaa Kombolchaa Diinee Jundii jedhanii maqaa Daarusalaam itti moggaasee jira. الله أكبر تكبير. Gurmuu isaanii kana ilaalee gammaduudhaan jiraata magaalaa Kombolchaa Diinee Jundii jedhanii maqaa Daarusalaam itti moggaasee jira. Eeganaa booda dura ta'aan isaanii tokko Muraad Ahmad Jaan Injiinar Fuwaad wajjin walii galuudhaan minaaraa ijaarrachuu barbaannee diinsa nuu kaasi jedhanii wal mari'atanii, diinsa kana waan kaasee jirti ijaarsatti ijoolleen tun seentee jirti, yaa gandana gargaarsa barbaaddi kanadha. Dhaggeeffattoota kabajamtoota keenya, oduu sa'aatii kanaa qabadhee dhiyaadhe sumaatti raawwadha. Oduu kana qopheesse ana Muwaas Ahmadi, gulaalaan Umar Abubakari. Waan dhaggeeffataniif galatoomaa, dhaamsa qaba guutaa balaqasa. Egaa akkuma asirraa tamsaasametti guyyaa har'aa gargaarsa minaaraa kanarraa qusachuu hin qabdanii dhaamsa miidiyaa keenyaatiin warri nu dhaggeeffachaa jirtan akka hin dabbaramne sheekif jechaatuma akka boortan asumaan isiniif dhaamna. Obboleewwan keenya kan islaamaa, oduun keenya kasaatiif karaa qabnu kanuma, qophiiwwan hafanii wajjin turtii gaarii. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.